Intal maali akkanatti taa'uun har'aan tanati? Maali dalagaa hin qabdu har'a? Maali kaatee hiraata hin gootu? Hiraata gootee jiraatti mee qoonqaa qoonqoo nuu naqi mee dadhabnee duune har'a itti mee gizeedhaan gachiifnaati ofirraa. Eenyuufin godha hiraata? Tiyyaafuu har'a hiraata naman akka nun barbaada. Eenyu namni nan hiraata godhuuf hiraata hiraata. Maa hiraata namatti as keessa jira dalayduu qabda mana kana keessa. Dalayduu jira mana kana keessan ol seentee hiraatan akka inni jettuun hiraata maaliiti kan na gaafattu? Tiyyaafuu wallaahi nama qoonqoon akka nun barbaada. Nama laaleetiin nama biraa dhufe qoonqoon hin jirtu Akkam dandeenyaan jechuu gaa akkana jechuun? Hin jirtuu qoonqoon. Hay. Maali Ka'ee mataa qoonqoo ka'ee qoonqoo. mataa irraa sii fiduu birraa? Numaan fadhaa akka naa fiddu maxaamarraa yoo naa fidde maal rakkoo qaba? Dhalaa Qoonqoo ol seentee. Dhalaa jechuun yookaan haadha manaa jechuun maal jechuudha? Kanii mataa irraa ka'ee qoonqoo sii fiduufu? Hin dandeenye godhu hin dhaqqabne ani mashquula yeroon qoonqoo godhu hin qabu. Akkamitti yeroo qabu Hin qoonqoo qabu godhu ani hin qabne? yeroon qoonqoo namaa godhu. Eh? Hin qabu yeroon qoonqoo godhu. Ajaa'ibuma ajaa'ibuma. Guyyarraa fooyya'aa deemta giseen jee ati hidda gadi dhachaatuma jabaachaatuma deemti dubbiin tee. Mataa nan uwwisin hin jirtuu qoonqoon hin jirtuun hin jirtu sii taanaan gad bahi dukkaanarraa muskuta nyaadhu maali qoonqoo na gaafachuu dalayduu teeti ani hogguu takka qoonqoo Wa ajaa'ibaa na wayi qabate. maali Intal kee qoonqoo nu kanni hin amma jirtuu dadhabnee qoonqoon dhufne beelofnee dhufne qoonqoon nyaata fadaan nu si kanni. qoonqoon fadaa ifiifuu Dandeenyaan gaggaragale miti maxaamni hin cufamne banaadha. Maali qoonqoo jechuun ol seentee afaan guuttattee qoonqoo jechuu odoon ifiifuu beelaan na jira siin jedhuun qaanfattu maali? Qoonqoo maali jettee na gaafattu sa'a kana? Ajaa'ibumaa dhufee jira. Ammaan ol seene beelaan mana kana. Eessaa ol seente amma? Nama biraa hin dhufe nama laalee. Namnummaan ati umrii tee guutuu guyyarraa guyyarraa laaltu kan dhumne kun maalumati? Namnummaan nama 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 nama. Nama kiyyaan arkadhe. Kanin amma dura dhabeen amma arkadhe. Hay duba nama Arraas kee fursaa kana sagantaadhaan ibidda deeyta moo waa sila guyyaarraa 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 nama kiyya jettee Sa'aan tumte? fedhetti hin dhaqa. Fursaan irra arkadhe kana ifumaa hunda barsuu kaa fursaan man arkadhe ittin fayyadama fursaa kanatti. Yoon irra if harkaa gad dhiise boru akkamittiin if harka deebisa? Kaate amata meeqa adda nu daangeessite. Ajaa'ibumaan na qabatee usaa isin. Amma ka'iitii qoonqoo nu kanni. Hin jirtuu qoonqoon nu godhi. Dandeenyaan nu godhi ani dadhabeetiin dhufe qaamni kun guutuun na bututee. Maali qoonqoo maarra dhaabbattee qoonqoo na gaafatta? Way. Way ajaa'ibuma immoo. Dhiiroo namni hundi akkuma kiyya kana jira yaaboo. Dalagee mana fiduun kiyya mashruufa manaa kannuun kiyya narraan oolamin. Ogguunii fi mashruufatti kannees mana keessa qoonqoonis hin godhamu ijoolleedhaati qoonqoodhaan beelaan dhumte. Karuma feete deemteetuma kukkuullatteetuma tottolfattee naannooyteetuma bakka feete oolteetuma sa'aa feete galuu. Mana keessatti mee ka'iitii qoonqoo nuu naqi yoo jenneen qoonqoo namaa naquun hin jiru, hin goone. An tiyyaafuu beelaan qaba maxaamarraa naa fidii naan jettiyu numaatu har'aan tana. Ta addaatiin na qabatee wani. Namuu akkuma keetii dalagee fidu jira namuu dantaa ilmaan keetiitiif fidda malee naa jettee waan takka waan naa fiddu hin qabdu sii taanaan ni fidda sanuu sii hanqannaan asittiin dhiisee biraa deema maal amma ni dhiifte biraa jettaa mitii beela bishaan xuuxxoon naqeefii maali maa ilmaaniin mataa na oowwifta. Duuba ati amma akkam ta'uu feeta intal? Ani kaan if hin fadhe akka lubbuun tiyya na feetu feenaan qoonqoo nin godha ani if goonaan nyaadhu Qoonqoon jiraachuu baannaan gabbaatee hafe tati jiraannaan nyaadhu harkatti nyaadhu dhabnaan harkatti Aboo obsii hanga harkatti nyaadhu obsii hanga harkatti nyaadhu obsii hanga qaba. harkatti nyaadhu kaa maana dhaayita Hai. maana dhaayita Hai. Akkam maana ta'uu dhaayita osii maana dhaayita Hai. maana dhaayita Natti natti utaalu fedhu. Allah ammaan nama kiyya yaa madha mana jabaatte lubbuu fi itti dawwaradha maal taate nima raattee bu'a najjeesuu feetaa maali maali najjeesuu feetaa wuu najjeesuu hin taa'u gad hin taa'u hin taa'u maali hin taa'u na gadhiisi na gadhiisi way Inumaatu isiin ta addaati. na gadhiisi ta addaa ee tan addaatiin dhufa maali maali way na gadhiisi maali way ni maraatte ni maraatte namaan qaba way ni maraatte Nus tamoo nus tammaa hin usu hin usu hin usu na tumteef wanni tun hin oolamtu Hanga yoomiiti akkanatti karaa beeteef hin deemtan talate? Na tumteef tun irraan oolamtu. Hai. Haarees ziyaadaa jabaatti. Nus tamoo nus tammaa afaan kee kana. Haarees ziyaadaa jabaatti. Eh? Na dhiisi. Ziyaadaa jabaatti. Eeywa. Akkam ta'uu dura? Na dhiisi. Hai. Way. Na ajjeesuu feetaa. Eh, siin Akkana nu baxxaaniyaa namarra kaayee nama ajjeessa gaa dhiirti Oromooyi. Karaa Na ajjeesuu feetaa. Eega. Si ajjeesu. Tattaa'e. Tattaa'e mee akka Hin ta'u eessatti hin ta'a. Hai. Na ajjeesuu feetaa. Akkuma feete taata akkuma feete. Narraa deema amma mana kanaa yalla. Intal mana naa qaba. Narraa bahi anaa qaba. Eh? Anaa qaba. Anaa qaba narraa gad bahi mana. Harka laa. Bahi narraa. Hai narraa gad bahi. Eh? Anaa qaba moo sii qaba? Narraa gad bahi deemi. Yalla. Narraa bahi. Akkam ta'uu feete intalati? Narraa bahi. Eenyu namni ulaa kunoo namatti yaammatte? Abbaa fedhe. Akka kam ta'uuf yaammatte? Abbaa fedhe. Maara dhaabbattee yaammatte nama? Sosolaafin nama si yaafadha intala. Maaliif maaliif dhufa namni kun? Ah! Maaliif dhufa namni ati yaammatte nama kana si yaame eenyu Ani namni? kiyya ni goote mun goote. Hin godhu. Eh? Hin godhu kan fedhatti Ani kiyya ni goote mun goote. Lubbuun na baha malee. Hin godhu lubbuun na baha malee. Eh? Akkaan fedhatti hin jiraadha. Nasiiba qabda goote naa gati. Hin godhu. Eenyu namni ati yaammatte maal onni ulaa dhadha'utu noo? Waan walii ballamtanii inni hojjetum taafootti jettanii. Wayi ka addaan na qabate akka marra na jeesuu deemaa wayi. Seenaa. Maa na jeesuu feeta? Maaltu fide nama kana hoo? Natti himi maaltu fide? Gaddii kun. Seenaa seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam ooltan? Waan. Fayyaa. Ayyaa. Hin dubbattu kun yaarra. Suma. Ajaa'iba waan na qabate yoo saa isin bira isin. Maal taatan? Waa homaan taane wallaahi. Akkuma rinciccan ka fayyaa ooltee diddanii. Intala tana waanuma isiin barbaaddu gaafadhu mee. Wooma isiin barbaaddu harka na balleessuudhaaf deemti. Na harka du'uudhaaf deemti isiin. Waan qopheeffatte yoo qabaatte amma as haa baafattu amma. Hangaan obse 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 obsa fixadheetiin jira ammaan tana khalaas. Khalaas fixadheetiin jira Maaltu obsa. tanaan dhufe gaa isin warra ilmaaniiti haadha ilmaaniiti wajjin fugukuriin hin taatu. Ajaa'ibumaan nu qabate yoo barana bara ta barana ta duriin addaa bara. Maaltu maal ta'e maaltu isin jidduu seenee shayxaana akkaminni. Gaafadhu mee gaafadhuuti rakkoo isii bari. Yoo sii himtee rakkoo isii tana furmaata katti gootu taate itti goote itti godhuu baannaan anaa fi isiidha irra. Irraa hin gabaabsaa yookaa karumatti hin baasa. Bultiin isiin hin yaadne hegereen hayata ilmaan sii yoo isiin hin yaadne kophaa kiyya yaadee kophaa kiyya itti cinqamee kophaa kiyya huccuu na darbisiistee shaararra na baasuu malee maaltu hafeef? Afaan afaan tultee sanuu na bira teesse. Maal dhaalta? Maal dhaalta? Nama yaammatte kana si gubbattiin tumaa kootti jetteeni maaliif dhufte isin? Maal si gubbattiin tumaa kootti jetteeni yaammatte? Natti himi mee. Lakki ani akkumaan ganda kana dhufeetiin isinumaan salaama jee ol maqeeleesh mana obboleessa kiyyaatiin yoon dhufe rakkoo qabaa. Duba lola keenya irratti isaa si haamele maara dhaabbattee lola Ayyaanni dhageessee lakki dhufu. inni ani ifumaaf hin dhufe. Laa tumsa dhuftee. Tumsa kama arga. Laa tumsa Jaarsaa dhufte. jaarsaa jaartii jidduu tumsi hin jiru. Ajaa'ibumaan na qabate usaa isiin. Aywa maan jira ni Sanuu jirti. afaan dhaabdee na bira teessii bar. Eessaan ta'uudhaan ifin hin teenye manni mana kiyya kiraa kafaleetiin galaa. Hoy ajaa'iba gaafadhu rakkoo isii gaafadhu waan Mee maaltu tanaan dhufe himi maal taate mee natti himi. Rakkoon tiyya maaliif qoonqoo na gaafata? Hay Alaa qoonqoo ol seenee qoonqoo naa kanni maali maaliif qoonqoo na gaafata? qoonqoo si gaafachuu baate maaliif maal ta'e isaan Hin jirtu jaartii isaatii qoonqoon. miti. Hin dandeenye godhu yeroon qoonqoo godhu san hin qabu dalagaa hin qaba amma. Nama bira dhaqee nama laalee dhufe nama sanii Dalagaa kaa namni nama sanii wajjiniin dalagaa qaba. Ush dalagaa Ay mana nama arabaa. laaltus qoonqoo gootee fi qopheessiteef hin deemtu inni kun hojiirra hin jiru hojiirra hin dhufne. Ani bakka irraa dhufu maalittiin beeka? Hojiin dhaqa jaa hojii dhaqu hojii dhaqee bakka biraa deemee maalittiin beeka? Ay bika biraa deemee maali maallaqa sitti hin kennu. Hin beekani maa wala maallaqaan akka inni dhiisee maallaqa waan naa kennu hin qabu ijoolleef kanna malee. Ay ijoollee tana inni yoo dalagee ati qoonqootti gootee dalaguu baate akkamitti dalagaa? Hin agarre maallaqa sanuun agarre jechuun hin danda'e amma. Ay yoo inni si dalagee si kennuu baate ijoollee tana maaliin jiraachifte? Maal akka inni jiraachisa ijoollee? Maallaquma sanuu bakka isiin geessituu hin beeku Maal baran. akka inni? Nama isiin na Akkamitti feetuu waan hin beeku bakka isiin geessitu. waan Hin dalagee qabu kana malee bakka naaf isiin godhi hin ijoollee qabachuu tiyyaaf naa dandeenye. godhi si kennatee bar. Hay. Godheef waan inni akka Na inni bira Awwa har'a nama nasiiba siin wallaahi har'a nasiiba qabda wallaahi wallaahi nasiiba qabda har'a isiin tun dhufu dhufu. isiin naaf nasiibaa Numa deemte si yaammate malee. ammaas namni numa deema umaatii miti. Siin Aywa amma garsiisa. shakki qabaa kana Siin garsiisa. jeeftaa shakki qabaa amma yoodhaan ifee mana irraa baate malee. Ta dhufte sun si baaftee deemti si fuutee. Akkamii baa mana isaa irraa sii baa malee. Isaa baha ani akkamittiin Akkamii baa baha dalagee hin si bahu masruufu jira si baha jaartiin qoonqoo usan namatti isaaf kennine loluu feeta jaartiidha. isaaf loluu feeta Jaartiin moo qoonqoo namatti kennine isaaf loluu jaartiidha. feeta Aywa ani lola maal sumaatu lola. sumaatu akkamitti ittiin kennine jaartiin qoqqoo namatti hin kennine jaartiidhaaf gootu isa lolchisuu deemtamu maaliif deemtaa Silaan beekan qaama duraatu lolchise egaa. laati isa Inni hin lolchisuu beekne malee dhufte nyaateetuma buluu jira na tana fakkaata. gawan tana gawan itti wal quba qabdanii irraa jiru malee waan biraatii Ni miti dhageenyi malee silaan turtuudhaan godhee. tana waniin isa atiitu yaammatee isaan jechuun jiru isaas yaammatee yoo inni si yaammatin maara dhaabbattee tana haasa'uu dandeessa haasawa inni haasa'uu jiru. Haasawaa bara amma isuma qoonqoon fedhaa jee qoonqoo tana yoo qoonqoo tana ittiin kannuu maallaqa kana dalageen akka nus karanni Hin jirtu ijoolleen qoonqoon. tun qoonqoon nyaattu mana mana keessa oolti jaanii Hin duuba jirtu qoonqoon jaalannaan itti kanni qoonqoo qabaannaan. Akkamittiin itti Natti kanna naasaa'in haasawa qoonqoodhaan. Jaartii qaba akkamittiin itti kanna jaartii qabaan inni hin kannaafi. Xiyyaafuu beelaan na jiraan siin jee anuu yoo akkana kannituun fadaa. Kalaas dalagaa fidan akka naagaanaatu Maali isin godha. maqaa madaqee anuu fide rakkoo qabaa qoonqoon. Mataa marra Ni wandalaa jirti. ta'edha. Eeywa wanxalaatteen namni kaan tokko namni dalagaa qabuuf Tokko wanxalaatteen. miti inni kun abbaa ilmaaniiti mana keessa bilcheeffatee ilmaan isaa nyaachifatee irraa Ani yeroo qoonqoo godhu hin qabu ijoolleen xuuxxoo dhuyti bishaan dha'ee Maal xuuxxoo daleeda? bishaan hin dha'ee. Maal daleeda? Danuu. Nama bira dhaqee nama kanaan Fakkeenyaaf wal hojii arguu maashina si goote yoo taate. An gabaabdumatti Hojii dhageessani. Mashquula qoonqoo godhuu hin danda'an. Hojii Qoonqoo godhuu maashina hin si goote fadhu. eega taatee raatiba irraa harkatte daleetu tokko kaayyadha ilmaan keessanii fi. Eeywa dalayduu anaa kaa'u. Nama kiyya nama kiyya kan isiin jettu san amma arguun barbaadan gabaabumatti. Ani immoo nama du'aadha nama kiyya daruuriin fidadha. Dirqama Fidi nama amma kiyya amma fidadha. fidi. Asa Dirqamaan namni sun nama asaa bahu akka namni sun as dirqamaan bahu nama kiyya barbaada. fidadha. Bakka ati nama keenatti fidatte tanatti nama kiyya fidachuu qaban. Maara dhaabbattee isiin akkana jechuu dandeessi dirqama qoonqoo godhuufi qabdaa. Qoonqoo godhuu qabda qoonqoo nyaachuu qaba daruurii. Hin godhu waan hin jirtu Hojii qabaannaan qoonqoolleen. hojii raatiba qabdu qabaannaan ati qabeenya ni qabaatteef beena daleetu kaadhu inni fiifuu daleetu mana namaa dalagee olee dhufa. Inni anaa kaa'u dalayduu Isaas mukaa fiifuu namaaf dalagaa maqaa marraa nuu fida maallaqa saniin. Malee ani harka kana qoonqoodhaan godhee maal keeniif dadhabsiisa? Ijoolleen maal nyaatti? Ijoolleen xuuxxoo dhuyti qoonqoo mush daruuriidha. Ni geessi bishaan xuuxxoon sanuu. Maallaqni san duuba akkas taanaan taa'u jira kan meeqa ga'e maallaqni? Maallaqa eenyuuf hin Biyya kaa'e? dachii bittee mana nuu ijaaru jirti Eenyuuf hin isiin. kaa'e maallaqa? Hayi maali ispaaltii biyya guutuu godhu jirta moo manuma qofa ijaaru jirta dilla kana eega Ispaaltuma ijoolleen sana xuuxxuma dhuyte. amma durattu silaan if beekee kana bayyanadha ispaaltuma saniin godhaa'u badalaan ati isa jala gabrummaa isaati taa'u. Amma ka duratti hin gargaara si godhe maali ammaaf dur? Amma amma namaan harkadda duraa naman qabu wanni asitti ammaa naman qabuuf asitti na cafaqee kan na azzabee miti aadaa na cafaqee asitti si yaammate aada hojii na hojii tumta jee Lakki ani inni na yaammanne islaan inni na yaammate ammaa laa isaa si yaammate yoo inni si yaammate yoo inni si yaammatin maaliif haasawa kana Jaarsi- ibsa jaarsi- qoonqoo kanniifi jaarsi jaartii sodaatee nama yaammate. dadaa yaaddee wal taasisu wal taasiftamu qoonqoo dirqama kan nufi qabdaa isin dadhabnaan mataa mataa fidee jechuu ni Qoonqoon qabda dirqama qoonqoo mataa mataa maa fidii jechuu ni qabda isaanu mataa maa fidii Wandalaattee ta'ee qoonqoo khalaas gaa ilmaan isaa fudhatee dukkaana mataa mara haana kaa deemu ee ani takkaan fi fadhe sanittiin qalbii takkaan Akka ifiin feetetti nama akka tasan bira dhaqee Eeywa. jiraachuu qabdu dirqama inni ilmaan isaatii hojii mana taa'uu qabdu. Ijoolleen ala bahuu hin qabdu. Hogguun asitti ol deebi'e maal na gaafataa laata arra ona quxaaxxaraa ijaarsa jedhan fayyaan Intala ati way gabaabduu shakkaa akkam ta'uu dafeeta. akkaan fadheen taane Akkam Akkam- akka feete akka taata hurriyyaan tiina goote akka horiyyaan gabrummaatti teessoo jiraachuun fadhu nama jala taa'ee Isaas namni na dhiiftee cinqu. ijoollees dhiiftee deemtee taata akka horiyyaan teessifeetu. Ijoollee dhiisicha kaniin ammaa hoo dhiisee biraa deemu jiru miti mana keessatti numaan dhiisee tumaan deema ganaasi eessaan geesse baadhee ilmaan Barati ma'anaa haadhaa ma'anaa ilmoo sanuun beektu bada dikeenuu gaa qumbursii numa dhalti jechuudhaaf dhalte malee waan ilmoon tun taatee hin beektu barati mi'aa ilmoo sanuu hin beektu. Hin fadhu an ciiqciiq ilmoo na jalaa jettu. Akkam? Waqtaan deemu tana. Waqtaaniif hin deemee nama bira dhaquu deemu Ahaa. ilmoo ciiqciiq na Duuba jalaa akkana jettu jettee dirree baaftee ni hubattu. Eeywa. Hin faamtu waa akkam jeessitti hima hin faamtu. Ilmaan kun keetii Ilmaan maal abbaa qaban. Abbaa qaban. Ilmaan haadhaa fi abbaa kamtu irra wayyaa? Abbaanis tokkuma. Akkamitti tokko? Tokkuma haatirra wayyaa oduu taatuutu abbaanis abbaadha dirqamni isa goonaan dirqama taammelata ani immoo hin fadhu ilmoo fudhadhee nama bira dhaqee ziyaaraa fi kana deemuu hin fadhu. Keessaafuu nama kiyyafaa bira ilmoo baadhee dhaquu hin fadhu. Akkanumatti duwwaa kiyya zabbaxamee baattootti uffadhee deemee dhaqee ilmaan dhaqee san bahee deebuu fada. Hin fadhu ba'aa ilmaantii fi cinqii dila ilmaanii kana. Siitaanaan bira ta'e sangaana naajaa tiyya fixadhee dhufuu. Itti dalagaa duuba hataa eeggatu nini. Maaltu na dala ifiifuu nama Inni dalaguun hataa barbaada. eeggatu sanis sii godhee ilmaan kanaas eegee haasif fidu ati dalagee masrufuu hin Nama na dandeessaa. dalaguun barbaadaa ifiifuu. Nama na dalagee maallaqa na fidu. Dhageessaa amma Akkam goota maallaqa? Ayinabuu dhaga'i ni dhageessaa mi intalti tun harkana balleessuu deemti ani. Dhageessee harkana balleessuu deemti. Ee asitti kanatti Ati akka ammaatu si ga'e tun akkanumatti jaartii nurraa deemti. jaartii dhee asitti ajjeesee janii diinii akka gartee akkamitti Ammaa hun ajjeesan nama intala du'aadha. dhalaa ajjeesaa janii gartee akka namni narraa haasa'uu fi maqaa na balleessuudhaaf waan kana godhu jirti isiin. Ni dhageessaa? Ani ilmaan kiyyaas hadiyyoomsuu hin barbaadu. Ilmaan hin guddifachuu fadhaa. Kana waan ta'eef gabaabumatti ammaan tana nama isii sanaa fidattu. Ammaa yaammadha nama. Amma nama si Yaa sanaa isaan fidattu. qaba nama daqiiqa ammaatti na bira dhufu. Ee amma fidadhuu siin jee bar. Ka daqiiqa ammaatti na bira dhufuun qaba Khalaas ammas mataa na nyaa. Eeganii fi gartee filannoon isii kana haa ta'u taate ammaan tanatti san ta'uu baannaan mana Ani kana baatu, ani fadhuu ganama bultii. reefka gatar Ani fadhuu bultii sumaan fadha malee Ati hafunyaan fadhuu hin waan baatu. rakkoon qabdu Wala ilmaanii waan ganama takkaan fuudha. fadha lubbuti ertaa hun fadha. Eegan feene baate maaltu si deebise Irtaa maal hun fadha. maal dhufta nutti maa deebite Daruu akka baatetti maa nafu dirqama deebi'uu hin qabnu baha. Akkanatti maaltu na baate siif baha ammallee. Akkam jechuudha gaa Akkana sibbaan? suma abbaa ijoollee safuu godhadheen taa'ee sa'aan fedhe deemee sa'aan fedhe deebi'a. Way ajaa'ib. Oguu nan bee akkam taatan tal? Mana Oggatti kiyya keessatti. akkaan fedhetti hin jiraadha. Ati baanaan naafuu bareedaadha wallaahi. Ayyee. Nagaan hin jiraadha akka bareedatti abbaan fedhe sin na bira dhufee. Akkana kun olaal. Abbaa feete fiddee. Sababa keetitti na bira Abbaa- dhufin jechuun hin jira. Abbaa feete.